Nu garuu qaamni keenya gariin keenya iftaanee hin jirru jechuudha. Garii keenya bakka biraatti agarra. Jechi Amaartichi naan jeesan Itoophiyaatti qayyaram አትበደርም. Isin Oromoon akka Oromootti yaaduu hin geenye, akka Oromootti yaaduus hin dandeessan yeroo nuun jedhu, amma garuu waa hedduun harkaa jira. Hayyoota keenya kan mooraa namaa keessa dhaabbatee kaleessa mooraa isaa keessa barooduu ture, har'a mooraa namaa dura dhaabbatee mar'atu hundaan harkaa jechuudha. Kun seera Oromoo keessatti, safuu Oromoo keessattis waan argamu. Beektoota keenya kan miidiyaalee marsaa intarneetiitis haa ta'u, feesbuukis haa ta'u, diinaafis banaa, nuufis firaafis banaa gubbaa dhaabbatanii qabsoon Oromoo laaffattee, qabsoon Oromoo cabxee, qabsoon Oromoo daakamtee je'ee dubbatuun arga. Kuni wanni kanaa dadhabbiidha. Akkamiin laattan isin? Nuti dubartoota kalee qabsootan irraa qooda fudhate cabnee beeynee sadarkaa kana geenye. Warra hafee ija dhabee mana jiruu jira. Ummanni Oromoodhaa har'a ilmaan Oromoo dhiinoonii dhangala'aa jiruu fi Oromiyaa jechaa dhangala'aa jira malee Itoophiyaa jechaa hin jiru. Itoophiyaan daangaa mataa ishii qabdi. Border mataa ishii qabdi. Akka saba Oromootti ollaa taanee heegare kabajuu fi daangaa ishii ni dandeenya. Itoophiyaa tasa nuti hin fudhannu jechuudha Oromoon. Dhiigni ilmaan Oromoo wanni gannaqamaa jiruuf Oromiyaadha malee daangaa Itoophiyaa mallatteessuuf, sarara Itoophiyaa dhiiga keenyaan nuti hin mallatteessu. Hayyoonni Oromoo garuu qaamni keessan ani waan na hinaafsiseen qaba. Marsaalee intarneetii yeroo banu, keessattuu amma eega lolli Gondar guyyaa lamaan ta'e kanatti waan na gaddisiisee jira. Hayyoonni Amaaraa walitti dhufeeti galgalaa fi ganama walgahii godhataa jechuudha. Hayyoonni Oromoo uummata keessan keessaa eessa jirtan? Beekumsaa fi wallaala keessanii nu gabbaatanii maal nuun jettanii jirtan? Waggaarraa guyyaa tokko walgahii oosaa dhuftan malee akka sabaatti, akka nama saba dadhabaa qabutti, akka nama saba gabroonfamee jiru qabutti gabbaatanii nu yaamtanii guyyaa kam maal nu himtan? Gariin keessan Oromiyaa jettan, gariin keessan Itoophiyaa jettanii jechuudha. Kanaaf bakka isinuu bakka hedduu jirtan, wal biran jirtan. Namni wal biran jirre naman jaaru. Doktooraa fi porofeeserri Oromiyaa keessa jiru har'a wareega kafalaa jiran. Daa'imaa wajji wareegamaa jira. Wanni isin gaddisiisu dubartii ji'a 8tu ilmoo wajjin wareegamee jira jechuudha. Maal barattan isin bilisoomsuufi? Aduun Itoophiyaa gubattee jirti, Oromiyaa keessan jirtuun dhaabbattu. Nuti baandiraan Oromiyaatis biyya teenya keessa Itoophiyaatis hin dhaabbattu jechuudha. Tun dhiiga keenya dhiiga keenyaan mallatteessi. Warri Itoophiyaa jettanii Itoophiyaa jala deddeemtan if duuba deemiyaa waa ifitti hima, anammalleen isiniin jaa. Ana Urjii Dhaabaatii jee, abbaan fedhe ka Itoophiyaa haana dhaga'u, irran kaa'edhu an. Irran kaa'edhu. Abbaan kiyya Oromiyaa na barsiise, akaakoon kiyya immoo Oromoo jecha qalama haqee afaan Oromoo dura taakka jee barreesse. Dhiiga Oromootiin Oromiyaan ilmaan Oromootiin bilisoomti. Amma yeroo ammaan tanaa keessatti yeroo teessanii haasoytan hin qabdan, yeroo deemtanii waa wal gaafattan. An amma hagaan dhufee fi harma jidduu waan picture kanarra nama agarsiisan numaan arga. Irra caalaan ani afaan Ingiliziitis hin beeku. Ani kun afaanuma tokkichaa kana qofaan beeka, afaan Soomaaleen hin beeka, afaan biraan beeku jechuudha. Gariin yoo warri afaan kiyyan galleef turjumaana isinii haa ta'u, kun Habtaamuun turjumaana isinii haa ta'u, isinii haa himu warra afaan Ingilizii qofa beektan. Safuu keessanii Oromoo taatanii afaan Oromoo wallaaluun ammoo tana isiniif hin dhaamaa, quba qabaadha. Yeroo ammaan tanaa keessatti marii gurguddoon wanni Oromoo irra jiru fala wal gaafachuu qofa. Teessanii haasawuu osoo hin ta'in deemtanii haasawuu qofa. Marsaa intarneetii irratti osoo hin hubanne waa nuun barreessina, hayyoota Oromoo na dhageessanii, diinni achirraa dubbiseeti nu arrabsaa jechuudha. Fuula feesbuukiitii fi marsaalee intarneetii irrattis waan hin taane nuun hin jeyna. Isin nama beektoota arrallee borullee jaalannu jibbinu hayyoota Oromoon qabdu isinii jechuudha. Hayyoota keenya jennee isin abdanna. Marsaalee irratti waan nama gaddisiisu hedduu agarraa jirra. Hayyootaaf barreessee jenna malee wallaalaaf barreessee hin jennu. If duuba deebi'anii wal gaafachuu dhabuu keessaniif haalli keenya kan sadarkaa kana amma irra jirru gahee jira jechuudha. Oromoon har'a ijoollee ama 5tii fi 6, jaarsa ama 80 wareegamaa jira. Maal harkaa qabdan isaan cinaa dhaabbachuudhaaf gargaarsa isinirraa barbaadan? Xalayaa goggooyduu cufa Ameerika geessu, White House geessuu miti. Xalayaa goggooyduun deemuu miti. Hujii yoo duuba jiraachuu baatte, wanni isin barsiiftanii uummata kana agarsiiftan isinirraa fudhatan. Isin barattanii doktooraa fi profeesara yoo taatan, sabni keessan gabrummaa jala waan jiruu jecha bilisa ta'uu hin dandeessan. Saba gabroome sanirraa lakkaa'amtan. Haga Oromiyaan bilisoomsutti, hamma Oromiyaan bilisoomtutti, maqaa Oromootiin waan isin yaamaniif jecha gabrummaa jala jirtanii jechuu. Carraa ijoolleen harkattee bilisummaa isin baasu jirti. Ol ka'a, osoon qaanfanne, osoon saalfanne, ilmaan keessan cinaa dhaabbadha. Dallee namaa jalaayis baha. Itoophiyaaf ilmaan Oromoo nu wakkaltu. Itoophiyaan ollummaa waliin qabna malee. Oromiyaan ni bilisoomti. Injifannoo uummata Oromooti. Dhaamsi jaallan wareegaman dhaammataniis kana. Dhaamsi qeeroon dhaammachuu jirtus kana. Qeeroon isin yaamaa jirti. Hayyoota Oromoo, wallaalaan wallisaan isin yaamaa jira. Eenyu jalaa awwaattan? Eessatti isin agarre? Borii Oromiyaan bilisoomti yoo dhuftan, eessarraa dhuftanii isiniin jennee isin gaafachuu jiraanna nuti. Bakka irraa dhuftan, takka ammoo Maqalee galtan, takka Gondarii galtan. Osoo bakkisan hin dhufne, ol ka'aa. Saba keessan haala rakkoo diinni waraanaan bulchaa jira afaan qawweetiin gabbahaa ummata keessan ijoollee keessaniin. An akka urjii dhaabaatti kaleessa qabsoon ture, dirqamni kiyyanarra jira. Oromummaafiin akkas ta'e. Arrallee miilaaniin deemaa jira, ijaan qabaa. Mana foonii hojjadheetiin ilmaan Oromoo, qeeroo fi waraana bilisummaa Oromoo gargaaraa jira. Dirqamni kiyyanarraan buune, isinis isinirra jira dirqamni san. Galatoomaa, fayyaa ta'a, nagaannaa jiraadha.